الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. الحمد لله galata galfanne gooftaa hiree diinii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota la ilmaan Oromoo, maaliif jennaan hordoftoota haga silaan horanne abbaan jechaa fedhe chaanaala hin qabu, hin banannes, asiin dura banatus hin yaanne, hin qabullee jechaadha. Guyyaa tokko tokko yoo hojiin hin jiraatin waan nama dabbaruuf, inshaallah wanni create godhee fi kenneefi jira. Yoo isinitti mijaate, yoo isinitti tolee, maatii ta'aa fi kanaafiyyuu gaaffii fi deebii sammuma keessa ani abbaan jaafadha. Inni illee naa gaafatu, ani illee si gaafadha. Inshaallah gaaffii fi deebii sammumatti hime. Achi gaafadhatu jira. Achirra naa dhufaan gaaffii. Ani Ee, na gaafadhu. Okay. Aywa. Ittillee hin qophoofne. Kalaas ishan si gaafadha. An kophee lakkoofsa meeqa jira? Kophee lakkoofsa meeqa diradha? Okay. Lakkoofsa 38. Oh, mashallah. 38. Gaafadhu takka bira. Okay, si gaafadhu. Kophee taate 34. Ani surree meeqa diradha? Surree meeqa diradha? 34. Aw, medium. 34. 32, 34. Allahu alam. Okay. Meeqa garuu? Akkasuma jidduun sana. 32. 32, 34. Amma fudhattee 34. Boqottee 32. Ana gara? Okay. Uffata keessaa halluu akkamii jaaladha? Magarii. Bulee. Buleef magariin tokko maami? Waluma bira, yes. Walaas walumatti dhiyaata. Buleef magarii. Anatti si gaafata? Maal si gaafadhu? Waan si gaafa, waan na gaafatutu beeka. Ani maal nyaatu jira yeroo baay'ee? Yeroo baay'ee. Eessatti? Biyyatti kaasatti kaasii maal godhe ji'a 10 biyyatti hojjetee inni. Biyyatti nati nyaatu jaalattu? Yeroo baay'ee. Yeroo baay'ee, yeroo baay'ee. Marqa. Uma fedhaa ta'u. Marqa. Marqa dhadhaa. Dhadhaa turan. Ana moosii. Ani si gaafadhu. Gaafadhu. Gizee ulfaa waan sirriitti na jibbisiisu natti. Gizee ulfaa isa waan sirriitti na jibbisiisaa ture. Waan sirriitti yoo karaa deemullee. Gaafa kanatti ulfaatu maal gaafattanii? Dhugaa dubbachuudhaaf gizee ulfaa sanatti na bira turre. Ji'a 4, ji'a 4 yoo karallee deemu sitti hima. Natti hima. Waan sirriitti jibbu. Waan natti hima, waan ajaa'iba. Maal inni ree? Maal inni ree? Maal ajaa'iba garuu maali? Waan ajaa'iba beeku. Waan ajaa'iba maali yaaki? Hin beekne. Homa? Waan ajaa'iba, waan ajaa'iba. Wanna foon ciinceessani? Kalaas bira kutu dhabdee jirta. Hin deebisu. Deebisi kaa, garuu alhamdulillah qixaatiin hin jiru kaa, dura walii galee qixaatii waan hin qabne. Ija qaxxaamuu qabnu ture. Qixaatiin hin jiru. Hin jiru, murtee dura dura keessa hin jiru. Foolee dhiira. Ka dhiira guutuu kiyya koo. Keetis garuu akka karatti bira dhiiruma ta'e. Akkasitti Ishee gaafadhan karaa kee. Si gaafata. Okay. Wanni si gaafadhu maali yoo jettu taate, mee akkamitti challenge Jaafarii fi hojii Arabaa akkamitti dandeette? Jafariif hojii Arabaa. Akkamitti Kun dandeenya? sa'aatii dheeraa gaafata kaa. Bismillah jennee amma ganama subii haa jennu. Ganama subii Jaafarii rafa yeroo baay'ee garuu haganni guddatu moo haganni xiqqaa? Haganni xiqqaa rakkoo hin qabu hin raffisa. Yoo inni ka'ellee ji'a sadiirraa bilbila itti banuu jammaree rabbitti ergee bilbila banee dura kaayaa achi booda mootu jiyaasni tokko hin jira yoo inni boo'e kan kushiinatti natti dhageessisu mana guutuutti hin dhageessisa isa kushiinaa kaayee hin hojjedha yoo hojjedhee geessu kalaas hin dhufa manneen hin obaasa hin jijjiira hin deeman dalagaa hin dhufa haga guddate immoo fakkeenyaaf haga daa'imuu jammare yeroo baay'ee in kufaa kaan jedhaa lafarra sunquqaa gizee sun baay'ee nama dhiba alhamdulillah haga dhalate booda na gaafatti kaaduu garaa keessa jiru sanii gizee ispoortii san na gaafanne. Kana erga amma waggaa tokkoo fi ji'a jaha ol tare keessattuu amma torbaan kana keessa girgiddaa ambaa laaxee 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 fixe kanas mana sana ariisisu ka'e kun baay'ee ulfaata ammas biyya galuu isa barbaachisaa intala cannacaa ala deemuu barbaadaa baqaan jiraan amaluma keeti. Ani intala cannacaa. Naa rojitee hirtaa bara Ay, ilmi abbatti baay'ee jedhan dhaga'e. Ilmi abbaa fakkaatan sirriidha garuu intala cannacaa maluma keetoo jechuu achitti xiqqoo bakka san sirreessi ani intala cannacu bareeda kalaas dhugaa dubbachuudhaaf wallaahi baay'ee waan ulfaataadha sirrimatti dhugumatti cimtu ati dhugaa dubbachuuf wallaahi dhuguma wallaahi dhuguma dubbachuuf. Kutu akkamsi akkam? Maaliif Si dhukkuba jettee? Dubbadhu beektaa yeroo baay'ee gisee viidiyoolee argu yoo laalu bas garuu hin dubbadhu malaala haa ta'u garuu alhamdulillah waa hundaafuu rabbiin jireenya tana rabbi nurra haa jijjiiru wanti kana hundaa nu godheetiin jedhe agartee jireenya malee namni jaalateeti miti inshaallah Rabbiin nuuf haa laaffisu. Jabaadhu amma immoo kaa darbe darbee taafte ammoo laaftuudha. Nulleen agartee haala jiru laalleet ammoo rabbi jedhe inshaallah hin galtanii nagahaan agartee biyyatti nagaan rabbi walitti nu haa naru. Jabaadhu galatoome jechuu barbaade akkasumaan uumma. Fayyee galata baraati. Kana sarginaa gote jechuudha. Sargii inshaallah. Fardaan. Fardaan. Fardaan? Fardi jiraa yoo laatama bira hin jiru fardi. Namni dhiisee bar. An kana moo maaltu na galche kiyya malee? La saniifuu hin jedhu bar. Akkuma biyyaa jettu namni farda bituu dhiise amma. In jira teennayyuu hin jirti. Eessa jirti? Maaltu warra baddaa jirtu kalas hin jirti dhiise. Ish. Jiraannaan rakkoo hin qabu. Gaafiin keessa moo xumuri? Amma gaafiin kiyya. Ish. Gizee ulfaasan yeroo baay'ee maal nyaadha? Ati moo? Ganama ganama fa'aa irribaa ka'e. Galgala galgala fa'aa irribaa ka'e. Yeroo baay'ee yeroo baay'ee yeroo baay'ee yeroo baay'ee. Sirriitti nyaadha Barbare. birriin baay'ee bitee. Haara baay'ee. Mana indomii. Haara sammuulee qabira. Abbaa jamaa hunda deemanii kanaa bita wallaahi. Shankoora. Shankoora. Bakka Oh, dinnicha. bakka Oh, kalaas. No. lama kalas fi hatta yoo raammoo keessa arga fuudhee kan nyaadhu hin beektammati. Ka dhoysee nama muluu jalaa nama dhoysetti ni Aywa! Wallahi amma yaadadhe. Maal jedhaniin zayituun yookaan shoolaaniin? Isa yaadadhe. Isaaf shankoora immoo Shankoora. Shankoora keessa shankoora caalallee shankoora leetti na kaasee gidee tokko nyaadhee nyaadhee irraa galee shoola shoola uy haga sillee. Bar garuu immoo wanti sun eega na biraa deemte malee na biratti eegas maraa. Shoola moo? Wamma akkanatti waa si feesisu kanaayyuu. Shankoora qallaalii nyaadhee abbaa jamaan gidee beeku ijoollee argisiisa. Noo gaaf du'a deemne sana shankoora bitee bitee hin gallee ni manaa Gaafa sana yoo deemte. Shankoora. Sirriitti jaaladha. Wee daqiiqaa meeqa sii ta'e daqiiqaa 10 si haa guutuuf. Amaariif wayii siin jedhame. Amaariif. Amaara? Waan an jedhu deebitee jetta. Amaara hin danda'u baran garuu. Hin dandeettu? Hin danda'u adii yaala yoo danda'e. Baqa dhiisi rakkoon qabu dhiisi. Jedhi. Laali taafuu dhiisi duuba mara rabbi isaan haa abaaru. Kalas mur. Murre? Hayyee. Bareeda. Mee hagam na jaalatta? Hagana moo hagana moo hagana moo hagana xiqqishuma. Tilmaama. Bas. Ta amma ganaa dhuftee fuutoo. Amma ganaa dhufee fuudhee. Keessi kun hundi qullaa jecha. Miskiina kiyya. Laa ilaaha illa. Allah mazaanu Allah mazaanu yaa. Jechuun ati bar akkanatti gootee fi yani banaa jecha hin jiru jaalalli isin hedduu. Ana bara jechuun cufaadha jaalalli hin jira jechaadha. Qabdee jabeessitee. Laa garuu waan akkasii. Eshi amma warra maatii sii ta'u maal jettaa? Warra maatiin haa ta'u immoo. Warra maatiin haa ta'uun egaa Oromoo tiyyaa wal malee maal qabna nu waluma qabna. Subscribe, like, share nu godha nu jajjabeessaa nu bira dhaabadhaa nu jajjabeessaa jedhaan kan maal jedhaa waan biraa. Ayyee. Ayyee obboleeyyan tiyyaa chaanaalli kun kaabbaa Jaafarii yoo barbaaddani subscribe godhaaf yoo barbaaddani share illee godhaaf yoo barbaaddan immoo itti dhiisa yoo barbaaddan immoo isinitti tole ilaala yoo isinitti Isaan tole hin beekanii barbaade itti hin barbaachisu. Yoo isinitti tole yaada keessan koomentiin nuu kaayaa yoo isin dabbare immoo waan akkana akkana sirreeffadha sirrii miti maal jaarsaaf jaartiin akkanaa maal kan saalfannee maal kan safuun beekne jedhaa nutti himaa ni sirreeffanna jechaadha. Waan badee jiraate. Inshaallah yoo waan badee jiraate jechaadha. Inshaallah galatoomaa ijoollee Oromoo Oromoo ani garuu Oromoo jaaladha Oromoo jaaladha amma yooma Oromoo jaaladha. Maal jennaan hin jaaladhu jalsanii kanaafiyyuu inshaallah inshaallah hin beekanii bira haati jaafa yoo feemasii ta'e yoo sorry yoo feemasii ta'e sirriitti feemasii ta'e jaartii bira abbaa jaafaritti hin fuudhu. Xumura kaasa rakkoon qabu geessi. Geessi dhumarratti yaada Yoo feemasii hin ta'in kalaas yaa dirqama itti fuudhuu qaba kan maal godhate garuu yoo tana bareeddu tana caaltu hin argin abadan jalaa ari'a malee ittiin dhiisu waa hundaanuu na caaluu qabdi waa hundaanuu seriously I'm serious you know. Xumurtee? Understand. Xumurtee? Yalla nagaatti ishee. Ayyee. Galatooma ayyee hordoftoota keenya hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya agartanii miidiyaa irratti anaaf an akka kiyyatti miidiyaa irratti bahuu yeroo jalqabaatinaa fi haasaa keessatti waan agartanii dogoggora jiru ammallee immoo yeroo haasofnu keessatti ati gaafadhu ati akkas ta'e jennee isinirraa turuuf sagalee addaan kutuu keenya irratti hanqina jiru walumaa galatti hanqina jiruuf dhiifama nuu godhaa nuuf olchaa isiniin jenna assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wa'alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Galatooma abbaa jaafee. Isinis galatooma. Akka maatiin keenya diiniidhaan jaaramuuf maatiin nu jaaramnaan hawaasni.